Jiraachuu isaa dhiisuu isaa miti. Ani akka qormaaticha hojjennee garuu beeka. Sababa kanaanis waan lama dhabduu ta'eera. Maaloo tasgabbaa'ee firi. Maalii dargadhe jedheen tasgabbaa? Mee natti himi. Giftii na dhageessamti. Hiriyaa koo ani baay'ee jaalladhudha. Shirakee amma kana si deeggareef waan ishee caalteef miti. Na dhageessa. Hamma ishee ga'uu miti. Hamma ishee ga'uuf iyyuu hin geessu. Qormaata kana na hojjechiis ta'ee malee. Amma garuu waan hundumtu tasa ta'eera. Hangarraatti qormaata koodiinaan hojjennee beekna? Natti mika hojjennee beeknaa firii? Ani isa siif hin beeku. Ani giftiin barsiisonni akka isaan koodiidhaan fidan maalittan beekuu danda'a? Giftii inni anaaf maallaa godha. Firii balleessaa koo malee na komachaa jirta bara. Utuma immoo akka qormaanni koodii qabu beekeyyuu maalti gochuu hin danda'a? Akka qormaata wal jijjiirasii hojjedhu barbaaddee turte natti mika akkasidhaa yaadi kee firii. Utuun ofii kootiif hojjedheera ta'e naaf wayyee ture. Yoo xiqqaate gaaffii tokkoof lama dhabu ture. Amma garuu hunduma isaan dhabe. Qormaatichi kan biraa deebiisaa kan biraa. Maal seetu firii? Balleessaa koo ta'uu kan danda'u osoo waliigaltee keenya diigee qormaata si hojjisiisuu dhiisedha. Amma garuu balleessaa koo miti. Kana jechuun immoo oolmaan keenya irratti hafa tokko yoo hin jiru jechuudha. Qoosaa jirta? Qoosaa jirta? Yeroo kanatti waa'ee waliigaltee keetii waan yaadu sitti fakkaata? Akkasitti fakkaata? Sammuun koo tasgabbaa'ee waan kana yaadu sitti fakkaata? Si gaagaa kanarra filatteeti barkanitti na hojjisiisnaan jette malee dirqamni tokko iyyuu narra hin jiru. Ofii keetiifis immoo hojjechuu dandeessa turte. Ani maal hin beekane waan na fayyaddu natti fakkaateeti qaba. Si fayyaduu koollee argiteetti. Isa yeroo darbee sana yaadadhu. Qabxiiti takka ija keetiin argitee hin beekne si argisiise bara. Wanti beekuu qabdu qabxiiti gara fuulduraatti illee galmeessuu hin dandeenye si hojjisiiseera. Na dhageessaa inni darbeera. Kisaaraa koo har'aaf bu'aa tokko iyyuu naaf hin qabu. Kanaaf warra rakkoon kun uumameera. Giftiin gaaddisaa kanaaf maal si fagoo ture? Wayyoo yookiin hiriyaa koof yookiin qormaata koof hin taane gidduutiin akka malee ta'ee hafe. Inni immoo maal jechuudha? Inni immoo maal akka ta'e sirriitti beektaa? Waan tokko waan ani itti milkoofneef jedhee hiriyaan jaalladhu dabarsee siif kenne. Akka nama ibidda keessa dhaabbateetti na waadaa jirta. Hireen akkati jalina hamma kana raawwatte maalitti beekuu dandeessa? Moo itti muu yaaddu? Dhugaaf jiraachuu waan jedhamu beekta? Dhugaaf jiraachuu waan jedhamu tasumaan beektu si waliinis tasumaayyuu uumamne turre jala. Utuu dubbannu hunda yeroo darbina gaafatte sanarratti haasa'uu dandeenya. Gaaffii maalii? Nan dagadhe jechuuf immoo? Eeyyee dagadheera. Wanti na gaafattee turte moo? Hariiroon keenya akkam akka ta'u. Yeroo sana yeroon si gaafadhu dhiqii na qabadhu malee jechaa turte. Har'a maaltu argamnaa yaada kee jijjiirte? Dabaree kee of tuttuuluu keedha moore? Sababa qabatamaan qabdu taanaan eeyyee. Hireetu yaada koo jijjiirsise. Hiree? Eeyyee. Giftii akka hin adabsiisnee fi ofii ishee yakka akka raawwatteetti komitee mana barumsaa dhiifama gaafattee akka barumsa isheetti fuftu akkan kadhadhuuf na gaafattee turte ni yaadatta miti? Eeyyee. Kanaafuu? Kanaaf immoo akka oolmaatti hariiroo keenya akka sirreessinuu fi akka durii keenyatti akka deebinu na gaafatte. Ayi hiree. Baay'ee nama ajaa'ibdi. Anumatti baate jechuudha. Maal homtuu isheeyyuu si fakkaatu. Kana caalaa moo? Anumatti citee lafa deema jedhi malee. Atoo maal jetteen? Maalan jedhaan bilchina yaada ishee fi ogummaa isheen ittiin na amansiisuuf yaalte ilaalee tolee jedheefi. Amansiisaa ta'uu baatus itti walii galeera. Maaltu amansiisaa miti? Yaadi koo fi yaadi hiree tokkodha. Jalqaba waan ta'e haala jiru sirreessinattiin jedheen ture. Kan isheen sittiin tees kanuma. Anaanitti yaada jettee yaada isheetti walii galuu keetu nan amansiifne. Argitee namni hundumtuu yaada yookiin dhaamsa wal fakkaataa waliif qabaachuu danda'a. Wanti guddaan garuu karaa inni dhaamsa ittiin dabarfatudha. Egaa approach yookiin communication inni jennus kanumadha. Mee xiqqoo ifanaaf godhi. Kabajamtuu barsiistuu keenyaa.
Dhuguma garuu qormaatiin ulfaata kan jette. Baay'ee ulfaata ture. Silas sodaadheen ture. Akkuma sodaadheen ulfaata jechuudha. Hundumti isaa moo? Eeyyee hundi isaa baay'ee ulfaata ture. Hundumti isaa? Eeyyee hundi isaa baay'ee ulfaata sin jedhe bara. Ati immoo yoomuu afaan kee keessaa waan gaarii ba'a? Qormaata irraa baan waan gaarii wanti jedhamu jira moo? An kanan jedhu maal ofirrii sin gaddisiisa? Isa boo dhimma isheeti. Dhimma isheetiin jedhama. Akkam akka ishiin godhachaa turte hin argine namni akkamitti maallaqa namarraa liqeeffate si affeeru malee namaan jedha. Isheen ofii ishiitiif giiftii irraa hojjette si hojjisiistu malee naan jechaa turte. Ta'us garuu immoo baay'ee nama gaddisiisti. Keessumaa rifachuu ishee gaafan argee baay'ee garaa bona nyaatti. Gammi akkam? Maal sin galchi? Anaan keessaa nan galchiin kan si gaafate isaadha. Isin lamaan keessan iyyuu tokkumadha. Arraba tokkoon dubbanna waan jettan isinitti hin fakkaatu? Maal irra inni dubbannaan itti gaafatamummaa isaan fudhadhu jettee? Innis sin ilaallatu. Lakki gammee dhiise. Ani bar guyyoota gaarii hiriyummaa keessatti waliin dabarsineef jedheen waa'ee qormaata si gaafachuufi malee waan hundumaa maaliif jallinatti fudhattaati? Guyyaa gaarii hiriyummaa keessatti waliin dabarsineef oolmaa gaarii gootee naaf deebisteetta. Saafuma guddaa galatoomi. Maal gochuuf eessa deemuuf? Lakki dhiisee carraan kun guyyaa biraan argamu. Arran intallantuun sun isa waliin hin jirtu. Kanaaf carraa kana argachuu dhiisuu hin danda'amu. Tole, akka ifa siif ta'uuf waan tokko sitti himu? Eeyyee kabajamu. Qoosiin kaa. Qoosaan jiru bar. Si kabajeeni malee jajamuun jaallattu moo? Eeyyeen jajamuun jaalladhu. Tole, itti fufi barsiistuu urjii. Qoosiin kaa. Fakkeenyichi maal sitti fakkaate? Dur mootii tokkotu ture jedhan. Mootiin kun abbaa irree fi gara jabeessa ture. Mootiin kun guyyaa tokko waa'ee isaanii baruu barbaadanii nama kitaaba dubbisu bira deemu. Namtichi kitaaba dubbisu kunis waa'ee mootii waa tokkoyyuu waan hin beekneef dhugaasaa itti himu. Yaa mootii jedhe maatiin keessan hundi isaanii isin dura duranii gaddaan lapheen keessan cabee ni boossuu jedha. Tole. Sana booddee mootichi baay'ee aaree akkamitti maatii kootti moota jechuun addeessise. Maal? Maaliif maal jetta? Mootichi abbaa irree fi gara jabeessa akka teessitti meen ture bar. Tole. Sana booddee ammas namni carraasaa dubbisuu danda'u bira dhufa. Innis akkuma sana duraa waa'ee mootichaa waan tokkoyyuu waan hin beekneef yaa mootii maatiin keessan hunduu dhumanii ni boossuu jedha. Isa sin ajjeesisanii? Isas ni ajjeesisan. Sana booddee namtichi gamni tokko kan carricha dubbisu bira dhufe. Yaa mootii maatii keessan keessaa umurii dheeraa kan jiraatu isinii jedhe. Sana booddee mootichis baay'ee gammaduun yoo dubbisan akka kee kanatti malee jedha. Sana booda carraan dubbisicha sadaffaa sun aangoo qabachuu ta'e. Baay'ee nama ajaa'iba. Sirriitti qalbeeffadhu. Garaagarummaa yaadaa carra dubbiftuu kana gidduun jiru. Maatiin keessan isin dura du'uu fi maatii keessan keessaa umurii dheeraa jiraatu jechuun hiika tokko qaba. Garuu mootichatti hiika tokko akka qabu ta'e itti mul'anne. Isa tokko mortuu, isa tokko beekaa taasise. Amma kana naanna'uun maaliif barbaachise? Homaa yaadni kee fi yaadni hiree tokko ta'uyyuu karaa isheen ittiin na amansiiste garuu addadha. Ati akkuma carra dubbistuuwwan jalqabaa sanatuun si jalaa callisuu baadhee hariiroo keenya haa sirreessinu naan jetta turte. Garuu immoo hireen akka carra dubbistuu sadaffaa sanaa gamnummaadhaan xumurte. Egaa wanta naan jette hundumaaf gaarummaan deebisuu nala filannoo biraan qabu. Yaada wal fakkaataa qabaachuun sirrii ta'ee karaawwan amansiisoo yoo ta'e filatamaadha. Siifaa ta'u. Siifaa ta'uu miti beeka. Amanii hireensi caalti. Yoo na caalte hoo ittiin hamboona obboleettii kooti bara. Obboleettii na caaltu qabaachuu kootti baay'een gammada. Ta'us garuu akka caalamte dirqama amanuu qabda. Amaneera bara. Egaa haa ta'u kanaafuu walii gallee irra ka. Maalirratti?
eenyummaa keenya sirreessuu irratti. Egaa reefu waadaan galee waan jiruuf waadicha gabajuuf jechadha. Oo jaalala keenyaaf yoo yaaddee maal qaba? Hariiroo keenya sana yaadeera. Yeroo waliin dabarsine hundumaatti gammadaan ture. Dhugumatti yeroo sana yaadeera. Sinis immoo si yaadeera. Yoo jette yoo. Lakki ani waadaan reef galeef jedheen. Tole naaf gala. Anis jaalala keenyaaf yookiis immoo si yaadee osoo hin taane hawwii obboleettii kootii milkeessuuf jecha nan godha. Rakkoon qabu inni guddaa waliif galuu keenyadha. Gammee maal faal tokko nan dhaggeeffattu. Gammee maaliif miira sirriidhaan natti naasoftu. Ani kanas hin jechaa jiru bara. Al tokko qofa na dhaggeeffadhuudha. Malee waan biraa miti bara. Yoon si dhaggeeffadhe waan gaarii ta'e maal natti himuu dandeessa? Naamani. Gammeen ani kaleessa beeku miti kan natti haasa'aa jiru. Tasuma riyaa kiyya kaleessaa miti. Jiraachuus hin danda'u. Intallachi dhaabbattee jirtu suni gugee fakkaattee gara jireenya koo dhuftee bufa taatee na eedditee na ajjeesteetti. Ajjeesuu qofa immoo miti. Naa waalteettis. Dhimma nan ilaallanne keessatti akkamitti akkasitti na yaadda. Akkamitti akkan si yaaduu barbaadde? Kun waan intala ayyaanni waaqarraa fagaate sun sitti himteedha. Isheetu akkanatti akka yaaddu si godhe. Malee ta'u maan beektu gowwaadhaan an jechaa jirta? Ani akkas hin jenne. Akkam jette ree? Ilaa Gammee. Ani bara hiriyummaa keenya kaleessaa yaadeen malee. Wanta ati jette na miidhuu dhiisee miti. Maal? Inumaa yoo natti si miidhaa jira? Jechi ati jettee haamillee kootti na cabsite. Harreeyyuu garaa kootu na gubata. Dhugaa keeti? Sirumaati baay'ee miidhame jettee afaan itti dubbattu qabda? Hin qaanofne akkamitti ati? Hin qaanofne ati jettu kana miti. Ilaa balleessa koo malee yakkami. Gocha koo malee maqaan koo bade. Yeroo ati jechoota haamuu akkasitti maqaana balleessitu na dhukkubuu dhiisee miti. Garuu guyyaa tokko sii galee hiriyummaa keenya kaleessatti deebina jedhe waan hin yaadeefi. Jecha koo tokkostiin siraajee? Gantuu! Nama wallaalaa gatii dhabaa akkamiitaati? Afaan kee walitti cufi. Jedhe kana rukuti. Anas na rukutiin siin jedhe. Lamman keessan iyyoo ol fudhadhaatti boolla galaa. Maal qaba dhiisii yeroon sin jedhu dhiisteettate? Ani sadarkaa kanarra gahaa jedhee yoomi yaadari. Miira isaa sirriirran turre. Kana beekuutu sirra ture. Ani barraa koo keenyan fura jedheeni. Hiriyummaa keenya deebisuufi. Inni biraa immoo dhimma keef dhimma isaa. Xumuriin waa'ee kanarratti yeroo darbe naasofne seemee qanaasofne waa'ee kanaatiif. Isallee haasofneerra hiriyu. Maarree hiriyummaan keenya akka tuffuu yoo barbaadde maqaa isaa natti kaasuu dhiisuudhaan na gargaarisiin hin jenne. Isa walii gallee turre. Garuu maal godhu shira namaatiin anis atis hiriyaa keenya yeroo dhabnu callisee ilaaluu hin dandeenye hiree. Waa'een hiriyummaa keessanii nan ilaallatu. Innillee kana booda raawwateera fakkaata. Akkuma argiteedha. Nan dhageessu inni nan ilaallatu yoo barbaaddan araaramaa yoo barbaaddan immoo dhiisaa. Jirra garuu kana booda dhimma koo fi dhimma isaa gidduun galtataa nan wallolla.
akeekkachiisa gosa dhumaati. Waa'ee maalii haasaa jirtu? Lola maaliiti? Maal taatee jirra? Lakki homaan ta'anii. Akkamitti homanaan jetta? Si argaan jiraan bar? Lakki badaa miti. Ariitii yeroon balballi na rukuteeti. Balbala na rukutee? Eeyyee. Dhiisii obboleessa gonsoba. Gammeetu isa rukute. Hiree? Gammeen rukutee? Eeyyee. Callisi miisi dhukkubaa? Atuu callisi. Waan hundumaa sitti nima. Jalqaba gammeen anaaf jirraa ol biratti harka yaare. Ni rukutiin. Dhiisi jirra. Meenatti mire? Sana booda jirraa walitti nu araarsuufi achumaan immoo rakkoo isaan gidduu jiru furuudhaaf deeme. Falmiitu ka'e. Sana booda akkuma argitu kanatti jirraa rukute. Odeessite. Kanoo amma garaan si ciisee? Eeyyee na ciiseera. Hojii badaa akkasii akka hojjettu obboleessi kos baruu qaba. Mee turaame? Wal keessa na jalaa dhooftanii? Gammeen jirraa si bukkeetti maaliif argee yaala? Inni lammataa immoo gammeef jirraa walitti araaramuu isaanii maaltu fide? Yoom wal lolan? Gamme akkam? Maal si galche? Maal nagaan si gaafadhe? Nagaatee dhiisee maal si galche? Si ilaallata? Lakki nan ilaallatu. Kanaafuu deemi kaa. Tole, garuu maaltu uumame? Jechuun maal taate? Hin dhageessu moo? Jechuun haalli kee waan na dhiphiseef. Eenyu waan taateef naaf dhiphatte? Moo akkuma bartee deemtee odeessuufidha? Moo eenyurraa maallaqa fidattee dhufte? Lakki maallaqaaf miti. Akkasumatti namummaan koo namaaf waan an dhiphatuuf. Waan naaf dhiphattuuf immoo. Kan akka kee kana gadi qabanii reebuu ture. Gantuu. Obboleessa koo wanti cumaas hin fayyadu jedheen sitti mul'ise bara. Yoomirraa eegalteeti kan itti na dhoksuu jalqabde? Si dhoksuu koo miti. Wanta fayyadu sin fayyinnis dhufee sitti mee mataa si dhukkubsuu irra jedheen. Eenyutu mataa kootu na dhukkubee siin jedhe? Yoon sitti misomaan gootu bara. Godhees gochuu baadhee sanatu beeka. Yoon siif gochuu baadhees yaada keessarraa qoddachuun koo waan siif godheen caalu natti min caalu? Inni illee hin caala. Yeroo gammaddu namni itti gammachuu kee itti himachuu dandeessu baay'eedha. Hundumtuu gurra qeensa si dhaggeeffata. Kan si saadu, kan si jaallatuuf, kan si wajjin kolfu baay'eedha. Inni guddaan garuu yeroo dhiphattu nama kan kooti jettutti dhiphina kee qoddachuudha. Isaan keessaa isatti na ramadde. Maal jechuudha? Akkamitti akkas naan jetta? Ani bar gaafati wantoota na dhoksitu baay'ee naara. Tole haa ta'u. Lammata akkatti hin deebine. Meenatti maaltu uumame? Gammee wajjin akka wallollee malee maaliif akka wallollee sitti himneen ture? Kan wallolleef jirraatti na shakkeeti. Maal? Ergisii anaaf jirraa yoo ol biratti arge dhiiga isaatu danfa. Inaaffaadhaan maraachuuf ka'a. Gammee immoo? Eeyyee gammeen. Jirraan laphee qulqulluu fi garraamummaa waan qabuuf hariiroo isaan gidduu jiru deebisuuf anaaf isa walitti araarsuufis aarsaa guddaa kaffaleera. Jechoota hamileesaa cabsan baay'ee ittiin jedheera. Garuu inni isaaf halluu ittiin qaban. Ammas otoo wanta kana sirreessuuf yaalaa jiru. Wanti kun uumame. Ajaa'iba! Gammeen maal ta'e? Nama gaarii hin turre moo? Sirumaa hiriyaa isaa irratti himu? Kun bara amanamummaa sirraa dhabuurraa kan ka'edha. Obboleessa koo, faranjoonni maal jedhu seete? Thirst is like virginity. Once you lose it, you will never get it back jedhu. Faranjii koo, mee Ingiliffa kana naaf hiikuu dandeessaa? Amantii fi durbummaan tokkodha. Takkaa bannaan hin deebi'an.
Amma naaf galeera. Dhiisii obboleessa koo. Qarshii koo baasee si barsiisuun koo kana kanaaf nan fayyadu taanaan maaliif na fayyada? Inni guddaan ingilifficha naaf hiikuu keeti. Dhugaa kooti bar. Otoo yeroo hundumaa akka kanatti waan hundumaa sitti madde. Baa koo naaf salphista bar. Ati madda gammachuuti obboleessa koo. Sin jaalladha. Ani sin jaalladha gugee koo. Maallaan jettee turte ammati? Amanamummaa fi durbummaan al tokko. Badee jennaan hin deebi'u. Oo kan keeraa jiru eessaa keessaa akka ta'e walitti fiddu waaqayyoo. Anna mooni maaliif akka istiin akka saayinaa yaadantu naaf hin galu. Amma immoo ishee kana maalan godha. Sasana rakkina isaatti fayyadameetan afaan qabachiise. Ishee machooftuu kana immoo maal gochuun qaban? Na salphisuuf jetti bar. Maaliif dhufte? Waan dhuftu natti hin fakkaanne. Mana taa'ee mukaa irraa as naaf fayya jedheen dhufe. Maaliif barfatte? Maaliif mootaati? Homaan taanii. Homaan taanii jechuun maal jechuudha? Eenyu walii wal lolta? Lakki nama walii wal lolee miti. Balbala mana keenyatti na rukuteeti. Dhugaa keeti? Eeyyee nama walii wal lolee miti. Balbala mana keenyatti ariitii yeroo ba'u na rukuteeti. Sanarratti immoo miidhamaa gaas hunda ulfaatu miti. Dhugaa keeti moo? Egaa kana caala koree mana barumsaa bira na geessite natti tola. Salphaatti eenyutu dhiisa jetteetu? Eenyu akka ta'e natti himi. Balbala mana keenyatti. Akkas taatees ni qoostamoo jirra. Dhiisi malee barsiistu. Waan handiree waraanaa deemee miila yookiin harka kiyya dhabe fakkeessite bara. Mana barumsaa kana keessatti lolli yookiin gaduun tokko akka uumamu barbaadu. Ati waan miidhamteef yookiin immoo miidhamuu baatteef miti. Akka seera mana barumsaa keenyatti qaamni rakkoo kamuu raawwate itti gaafatamuu qaba. Jirra. Kanaafuu nama si miidhanatti lolli xiqqoon qabdu. Maala urjii adaraa waaqana dhiise. Nama walii wal lolee miti siin jedhe bara. Duraan maal akka ta'e beektaa? Maalan beekare ani eegduu isaati moo? Erga yoomii ta'eeti akka kanatti of tuuluu kan jalqabde.
maarree abbaan barbaade isa buruqse anaan dhuftee gaafatta yookiin nama waliin wallalee ta'uu danda'a yookiin immoo karaa irratti machaa'ee kufee ta'uu danda'a maaliif isuma deemteen gaafattu Gammi duraan nama akka kanaa kan taane bareechitee beekta. Dabalatammoo hiriyaa kee waan ta'eef si gaafadha. Maal qaba deebii sirrii yoonaaf deebiste? eenyudha riyaan koo Jirraa dhaqa. Isin hiriyaa waan meeqa waliin dabarsitan miti? Har'a sababa waan xiqqoof walitti buutaniif akka kanatti naaf deebisuun kee maaliif? Tole yeroo akka kanatti burqee dhufu yoo gaafachuu baattellee xiqquma irree bifattu? kaleessa riyaa koo ture jechuun har'a riyaa kooti jechuun miti eenyuyyuu kaleessa isaan jiraatu Yeroo akkam bultan nagaa akkamii barsiistuu hojii duraan maal ta'etu kan akkas ta'e dhufu anuun beeku ati hin gaafanne innoo balbalatu na ruktee naan jedhe garuu naaf hin liqimfamu firii ati yoon beektu Lakki anuu maan beeku. tole haa ta'u daree seenaa Maal kan urjiin achi deemtee as deemtee odeessitu kun? sababa jirraan buruqee dhufeef baruuf ta'uu danda'a natti fakkaata Jirraan buruquu baate maayini faayidaan isaa? Wanni du'ee fakkeessite bara. Arbeessituun kun. lakki arbeessuu miti barte sababa barattootaaf dhiphattuufi Isa eenyu si gaafate? Fakkeessituu. maal fakka kanatti na ilaalta baay'ee bareedda bara hin munaagin dhugaa kooti bara bareedduuwwan 5 keessaati 3 waa mitu naan jedhanii 5 isaaniiyyuu sidha ayi wal dhaaduu dubartii dubbinyaattu site ta'u 5 jechuun maalidha jaaffaan eenyudha jedhe isi gaafadhu waaqayyoo waan baay'een kadhadha kadhaa koos immoo bakka tokkotti walitti qabeenaaf deebisa maal fakkaata nagaa jaalala gammachuu jedhee yoon kadhadhes wanta ni barbaadu tokkichisiin kan koo godhachuudha si keessa kun hundumtiyyuu ni jiraatu har'a barreessaa wayii liqimsitee dhufteetta dhugaa tokko sitti immoo dhugaa akkamii ati ofii kee sirriitti of hin beektu maaliif jedhi na gaafadhu maaliif otoo ofii kee sirriitti of beekta ta'ee ofuma kee waliin dhaabbattee hafta turte umurii kee guutuutu ni heerumin akkasumaan dhaabbattee hafta turte kun immoo maal jechuudha ofii kee irraa jaalalli si qabee ofuma kee waliin dhaabbattee hafta turte namni daa'imandii baree akkamitti warqeedhaan hawwatama ofii kee sirriitti beektatuu ta'ee daa'imandii waliin dorgomta turte sana booda namoonni biroo warqee sitti fakkaatu ture inumaayyuu immoo warqee gatiin isaa gadi bu'aa ta'e kanallee hin jaalladhu kana waliin illee utubaan dhaabbadhu inni kun illee nama daalutuma jettu akkasumaan dhaabbattee hafta turte harri wanti ta'e sirra buufatee jira garaa koo irraati hiree dubara tokkoof wanti barbaachisu hundumtuu si bira jiraachuu isaarraan kan ka'e gaarii wanti jedhamu iyyuu siin ibsama tolee har'aaf hin ga'a kana caalaa yoo natti hin ta'e natti wayii si jalaa du'uu hin danda'a tole waan tokko qofa wanta addunyaa kanarraati miidhaginaan tokkoffaa ta'e sitti agarsiisu eeyyee natti agarsiisi
Kuno. Dhugaa kooti bareedduun addunyaa kanaasidha. Eessayyuu yoo deemte bareedina kana fakkaatuun argattu. Maaliidha akkasitti kolfuun? Maal siin jedheetu maaloo? Kanallee ani sitti himu. Innumti sitti taa'ine. Wanta addunyaa kanarraa bareedinaan tokkoffaa ta'e natti agarsiisi jennaan kun akkuma argaa jirtu kanatti nitti agarsiisaa jira. Taphni sitti hafeenaan jedhi kana. Maal kana qofaan ammoo waan meeqanaan jechaa oole. Har'a kan nagaa godhuuf malee jaalala isa taphachiisaa jira. Taa'uroo soonni akkasidha bareedee. Maal waa'ee madhaa kanaan kaasinee ati malee. Itti naaf himi. Dhugaa kooti bara. Zodiac saayiniin isaanii baay'ee miiraa'oodha jedha. Akkasumas immoo sensitiiviidha isaaniin jedha. Jaalala keessatti immoo miira isaanii sirriitti ibsachuu kan danda'anii fi amanamoodha jedha. Maaluma abbaa kun si godhaa firi. Turi mallattoon tarreessisan gaamti. Erga yoomiiti kaasee mallattoon sangaa mallattoo jaalalaa ta'uu eegale. Maalis ta'u beellada manaatiin dagatiin malee. Wayyoo firii koo har'a maal abbaa kun si godha gaa? Firii har'a narratti sirbisiiste ka haala kanaan mataa koo irratti sirbuun saanafu. Tole immoo maal jechuufi? Ani siin jedhee naannomaa na dhaga'uu didde. Mee Zodiac saayinii mallee amani. Kunoo maaliin siin jedhe? Garaagarummaa warreen kana lamaanii namni naaf deebisu jira? Isaaniin alatti namni naaf deebisu hin jiru? Hin ta'u taanaan garuu maqaa waamu. Gammi. Garaagarummaa warreen kana lamaanii natti himuu dandeessaa? Hin beektu miti? Garuu otu kun taphatee kan si injifatu hin jiru ture. Akkuma qoosaa fi tapharratti jajabaattu otu barnoota kee irratti jabaatte gaarii ture. Kan dhabdis kanu kan barachuu dhuftes immoo kanumadha. Hiree, ati nuuf deebisi. Human rights jechuun Mirga yuunivarsaalii ta'e nama kamiifiyyuu walqixa kan dhaabbatu jechuudha. Dimokiraatik raayisiin immoo namoota dhuunfaa muraasaaf kan kennamu ta'ee kan uummata qajeelfama mootummaa jalatti bu'uureessu jechuudha. Fakkeenya kaasuu yoo barbaachise immoo human rights jechuun mirga lubbuun jiraachuu, mirga bilisummaadhaan dubbachuu fi kan kana fakkaatan of keessatti qabata. Dimokiraatik raayits jechuun immoo mirga yaada ofii bilisummaadhaan ibsachuu fi mirga filuuf filatamuu kan of keessatti qabatudha. Nunga'u? Nga. Kana hunda akkamitti bareejattanii ajaa'ibamaa jirtu miti? Giiftiitu na qo'achiise. Hiriyaa cimaa yoo qabaattan nama cimaa akka koo ta'uu dandeessu. Nga. Waan jijjiiramteef si galateeffanna. Garuu karaa kamiin akka ta'e nuuf ibsuun kee haa turu. gaaffiin qaba. Otuun eegalimmoo. Amma gammeen jechuun waan inni dubbate irratti. Tole maalidha? Rakkoon qabu ani deebisuu dadhabnaan giiftiin na gargaaruu dandeessi. Sirriidha. Ansi gargaaruu nan danda'a. Abbaan barbaade deebisuun ni dhimma koo miti. Hiree callisiitii gaaffii kee itti fufi. Fakkeenyaaf jedhee waan hundumaa kaaseera. Kana jechuun mirga hundumaa kabajuu akka jiruu fi mirgawwan hin kabajamne akka sarbamiinsa mirgaatti ilaalamu jechuudha. Kanaaf gaaffiin koo funyaan namaa rukutanii cabsuun mirga isa kam keessatti ramadama kan jedhudha. Hiree duran beeku naan jetteen turreeti? Hin beeku jechuun koo maal isaatu si ajaa'iba. Abbaan dhimmaayyuu balbalatu na rukute jedhee si sobee miti. Erga inni hin dubbatan.